jirtanii nama taa'in dadhabdee waan teessisaa dhufaa. Sheenni yaa biftuun an dandeessuu jee deema. Biftuu quraana mana isii dhaqee baxaleessaa jee deema. Hara kaan hin dadhabu. Hara maallaqaatiin hin dadhabu jechuudha. Ammas taa'ii jee behe nagaanii erga bee booda maaltu mana kiyyeessa fide. Maalumaa mana kiyya keessa taa'adhaa fiidiyoo maraa isaanin jedhe. Achi tatta'anii hara haata godhanii biftummee jedhanii isii himiyyoo sun. Yoon isin lafa jalatti hiriin usaayyee. Gartanii ishee hawaagaa isaa argate amma. Sheenni amma bakka baanatti ni saddeela lafa jalatti. Asii dhuftanii fuutanii miire. Mana biftuu jirattanii. Hayyaan meesira hidhanii fuutarree deema barbaadadhaa yoo gartan. Ijattuu arguun deemtanii kan wardaa. Sheeka ijattuu arguun deemtan. Sheeka laa lafa jalattiin si hidhu. Yoo maallaqa qabaattee baafadhu deemi. Maallaqaanin bakka maallaqaan namni bitamu achiin geesse. Achittiin guxxer godhee sii jechuudha. Tanaafuu deemdaqii barbaadadhu. Rabbiin nama si godhee deemdaqii ilaalladhu. Amma numaa kanaafee siifi miciyyoo sane. Isin lamaayyoo isinirraa hin dalagin anuu biftuudhaan miti. Waan akkatti sanaa tana keessa deemuuf hin qabu abadan. Yoo isinirraa hin dalagin hara haata natti godhu jirtan isin laalata isin argu jiraami. Hara haata goggogaa tokko biftuurra dalannaa jettanii mee biftuun asirti isin bar sheeka dhiisee waa abbaan fedhe yoo bar isin biraa kutu nan agartanii jee bar. Yoo cinaa keessanuu kutee na arguu hun ta'isanii bar akkanumatti hurree isinirra marama. Maal gootanii gubattan silaa namni akka namaa ta'an guyyaa tokkotti barqabamee lafa jalatti hidhama. Akka namni silaa na barbaaduun qaatan lameera abbaan fedhe na argure na arguu hin danda'an. Tanaaf hin hidhamne namni tokko na arguu hin danda'u. Tanaafu micaa hanqee arguuf teessa yoo isin azzamne mana kiyya dhayitee numaa ana tumuuf deemta moo ati hoggaa ablee fi sibiila san fudhattee ana dha'uu deemta moo ati maal barbaadne mana kiyya dhayitanii maaltu sin jalaa badeewu mee uma sin jalaa bade naa hima. Mana kiyya waan barbaade akka luffistanii dhayitaniif naa hima. Fudhadhaam callee an tokko fuutan namni miliyoonaan naa dhufa. Maal isa sanirraan dalagaan fudhanneem callee nu garagalee fudhadhaam akka feetanitti fudhadhan jee baran. Sanii miti haafee okoottaa fuudha. Namni kan naa dhufan ammas. Kunkutuu kanaa dhufa. Tokko kutu meeqa dhufa 5tu dhufa. Lama kutu meeqa naa dhufa 15tu naa dhufan. Sanirraan dalagu nama tokkorraan dalagu jechuudha. Biftuun nama tokkorraa dalagu miti. Nama meeqa hojii dalaguu jira. Akkasatti sun duraanu aluma naa ergama malee nama waan keenya nu argee miti hayyee baguma nu argilla. Keessa keenya ufinna hin jechuudha. Aluma ala waan nuti haajabne nuufide alumaa nuufide malee mana keenya wajjoolin seen. Bagoolin seessinu. Seessisullee waan takka hiccitii teenya yoo hime taate lafa jalatti san hidhanu. Hiccitii teenya micaa waan agarte sanuu dubbattee tiyyaa fi teeti saadan. Waan agarte san dubbattee waa takkaa'u tiyyumaa fi teeti kam asirra wallaaluu teenya. Warda si yoo micaa isii kattilaa akka isaa rarraasee isii agarsiisna amma garaa si gubu taa'u. Bilaal kee yoo si rarraasin amma garaa si gubu taa'u warda. Anuu namaa miti yoon bilaal kee si rarraasin. Tanaaf hara haata godhu jirtaami. Hootu lalloo eeyyame biini akka shaarara si oofu jira biinidha. Shaarara si oofu jira biini. Shaarara carqii takka malee shaarara si oofu jira. Baase mana gadoo. Maraata mana kiyaasan ta'u shaarara oofetiniin garaa isin gubuudha irraa isin maradhaa kaaneera. Kiyyarratti maxxasu. Kan isarratti akka namni garaa gubatu. Kan isarratti dhaagodhee gallakkisaaf haa garaan gubatu namni. Haa garaan gubatee bakka na jiru na koota. Yoo biftuu akkam goonaa akkamitti ajjeefnaa biftuun hojjeessaa jettan lolaan dhufnaa aan lola ittuman deemu yoo tolaan naa dhufan naayii malee lola taanaan ni beeka tolas ni beeka nama kara hundaa beeku jechuudha. Nama kara hundattuu beeku biftuun nama kara hundattuu beeku isin ammoo biftuun akkamii biftuu sana ajjeefnaa jettanii akka na hidhatu jirtanii Abrahaamis amma isa jechuudha kana aarsu jiru. Haga ammatti naa dhufaan jiru dhaqii wardaa kana naa godhi jennaan calchee taa'e. Tiyyaa fi tasaa sallee ammalaa yoon caccabsin amma isas na aarsa jiran minillee silaan jaalatu baadhee qaasan caccabsee walirratti uuda godheewu waman jaaladhu jechaafin irraa caccabsisu jira malee laalii wardaa deem dhaqii laalii manatti naa laaliin jeen isiimee gabbaatu ni arga hadiida qabatanii isaanii aan silaan haa qabee fide arraan tana anumaa mana gabbaate gartee warda silaan mana sanitti rabbiin sii mana san jirtu rabbiin na fote silaa siidhumattee beekatuu ni beeyta akkan si godhu ni beeytaa beek. Akkan si godhu ni beeyta. Sheekanatti ergitee numaa lammaffaa deemachee dhaqee jettee suuta akkatti isaa luutu deemu kanaan duraan qopheeffadhee miishurtaa hojii. Akkasumatti qaluu bitti godhadhaa telefoona. Kada laguu kana laa.
Kana qabaannaan abbaan fedhan jiraatu biyya tanatti. Biyya tana dhiisii biyya teenyuu taanaan namni maallaqumaan deemachuu qabu. Biyyiin maallaqaan jiraatu jirti. Biyyiin maallaqaan jiraatu jirti. Warda ofirraa wallaalte rabbiin si haa ibsachuu qayya. Yoo of wallaalte an arras taanan borus taanan biiftu machuu qayya hin jirjiramu. Laman ta'u jechuu qayya takkittuma laman ta'u Abrahaamii siyyatti agartu Abrahaamii adda deemu jirta laa. Isa yaaddeo tanaaf qeeti dhuftamoo maali dhuftamee isa barbaade deemta malee waa eenyu biinii fi bilaal kee barbaadan deemtu. Maqaan da'een biilii fi bilaal. Maqaa hin da'een bilaal asuu sii baasuun ta'ayye. Bilaal kiyya guyyaa meeqa ga'ee takkaan agarree maalidhaa jettee kate haasattu as sii baasuun ta'u bilaalan. Haga ati maraattee shaf jettee hojii darbitutti as sii baasuun ta'u. Akka tana duratti agartee dhumaa ijaan agartee halaasarra wayyaa ijaan arge kakkaattu san seete ijaan arguun teessu kan bilaal. Ija tanaan agartee ija tanaan agartee yaada ba'uun teessu abadan. Abadan yaada ba'uun teessu. Anis sirraan dalagaga. Sumarraan dalaguu ta'a warda. Yoo ati karaa kanaan dhufte sumarraan dalaguu ta'e. Si dhiise natamiini sibiila fudhattee ati eenyu dha'uu deemtame. Eenyu dha'uu deemtaa sibiila qabattee akka deemta'u. Sibiiluma sun ofirraa lafa kaa'e. Ayyoo si sibiila qabattee akka deemu arge akka bubbetti kanumatti fuudhatamani bakka nuti jiru xabsu godhee si kaa'akam. An sodaas hin dhiisu war. Na beeytaa war sodaas hin dhiisu. Yoo adabattee mutaraan na kaa'attee sodaawwan sidii saamee nama sodaa mana kan kee jirtus fulaan akkanuma falla jettee naa banamti walumaan seena nama sodaa sidii suu miti yoo narraa adabattee amma sinichoo san fidatte sheeka jala deemtee sheeka qabanne amma miyyoo san fidatte sanis dhiisuun ta'u abadan sanillee dhiisuun ta'u sin fannisuu ta'a miiciyyoo sanis yoo ani fannisin ani namaa mitius silaa ati si keessan buutuu miireessuma fannimna waa takka ulee si keessan buutu sillee tumaa oolu. Waata akka adabatu diddee jirta kanarraa na dhiisii jeessuman kadhadhaa nama adabatu miti waluma laalu teenya barnuu fe'ate walii gattatteenya jirraa kan wardaata namarratti wal laalu teenya bilaal keetis ni gartala akkasii godhu bilaal keetis siif irra raasuu deema biinii agartee jirtaami bilaal keeti osoo sheekattee deddeemtu sheeka baasuuf huun deemtu dhimma deengadda sidaa ijoolluma deemaa oofaa jee laaltee fiigaa dhuftee sheeka harkaa fuute. Sheeka maalii miti suni san harkaa fuute jechuudha. Fuudhee ammas harkaa. Fuudhee iyyee deem dhaqii shurxaa harkaa. Yoo kana maallaqa qabaatu taate deem fuudhe. Maallaqaan dalagii biiree dubbiin deem fuudhe iyyee. Maallaqa dhiisii haga yoo ati 100 kannite 200 kannanis. Maalanni yoo kama ziyaada ta'e dhiisanii miire. Yoo ati miliyoona kana taanis miliyoona saniin kanna malee warda wal dhiisuun ta'e nuuqa. Inni waliin dhiifnu qaba. Tanarratti wallaalu teenya gaa sheeka akkuma itti baaftuun wallaalu teenya silaa gibbiin waraana akka dhaabbatu jirti quraan itti qaraa fi maal itti qaraasu way jirti eessa baame harkamiin ba yoo anarra arraba kiyyarra hayyaman fudhatin ummanni inuman bahu hidhaan asii jechuudha yoo nama kama hidhe santu baasa jechuudha yoo maallaqa qabaatte qofa maallaqa guddaa yoo qabaatte bahuu ni dandeessa ummanni maallaqaan dalagaa yoo maallaqa hin qabaatin anumaatu tahiiti sun baasa. Hayyeenyu beenyu baasa gara qabaafadha hayyeen dhaqaa baasan jeebar hara haatan godina as gubbaa deddeemte sheen hidhamee maalidha haa hidhamu maaltu siin geeyye sirraa hidhamne moo bilaal kiyya naa baasatteeti deem ka biraa fide dummallee sheeka biraa salis yoo qadiyyaan dabbarin deem fidi hooma hundaa onnatti fidime hara hundaanuu siif hin jira hara hundattuu siif hin jira fidi waan feete sanumatti walumaa gattatteenya jirnu feeti laa barana akkatti wal caccabsine wallisuu teenya si adabatu deemtire ati ani anaata akkittiidha si nama hunda qabu sheeka faa qabda laatiruma sheeka guddaa faa qabda saa anammoo ana kophaatichi ati saahibtitii san qabda hayyee waliif jirraga waliif gattatteenya nu feetis anaa nama tokko isinii nama 100 takka as ba'a.